Wow, masyaallah. Ada mo barbaada suuriidha hojjetu bakka nu jirrutti bakka yaani waliin taanutti nu hojjetu nu ergi jenna kun fudhadhaa jira fe'in baskaa jira maashaallah kun diriish jedhamti haa kana akkanatti kunarra hojjedhee irbaata erguudha ka'aa jira jedha shorbaadhuma keenya fakkaata garuu baay'ee jaallatu maajire yaani na jibbisiisa baay'ee jaallatu jedha diriish jedhu kunoo labanii kanaa wajjin bakka hojjetama jechuudha akkuma qincee keenyaati warri beektan hin beektu yaani akkasii jedha kunoo akka kanatti gaala intinii jedhaa jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu hayyaadhaan jajjabaattuu nagaa keessanii akkam jiruuf jireenyaa fi ani baadiyaan Ramadaan akkam Ramadaan kariim hojii Ramadaana akkam sin godhaa jira rabbiin sin haa gargaaru siniin jedha hordoftoota kabajamtoota kan koo hojiin baay'ee ulfaata Ramadaana keessa faxirii gizeen hojjedhu viidiyoo hin waraaba jedhee asabeen ture ergasii naata macha'uu dide bakka waan jirran mammaa kushiinaa keessa galanu jedhee naaf kamacha'uu dide ijoolleenis immoo yoo keessa galte viidiyoo keessa galte booddee haasaanatti ta'a jedhee kan sodaadhe dhiiseen jedha amma immoo kunoo shooya gasriduuti amma immoo kunoo irbaata hojjedhu nu ergi bakka nu jiruutti jennaan kunoo irbaata hojjedhee erguudha kaaraa jedha garuu intini waan biraa bakkeedhaa fudhatu kanayyii baay'ee goddinyaan isaa tokkos baay'ee jaallata hojjedhu jennaan hojjetaaran jedhaga akkam jirtu miti of jedhara inshaallah rabbiin nagaa nu haa godhu bakka sin jirtanutti nagaa sin haa godhu viidiyoo siniif haa ta'u nama waan hundayyuu waan ba'eef niyyaa guuttatee kaayyoo fi galmaan geewwatee galu rabbiin sin haa taasisu siniin jedha inshaallah waggaa kana ammoo nama biyya namaatii galee mana ofiitti maatii ofiitii wajjin zanaa jedhee soomu rabbiin nu haa taasisu hojii namaa keessatti intini qajeelumaan akkumti zikirii wayii jedhamu hin jiru akkumti bakka qajeelaan salaatayyuu fiigaa salaatuudha inshaallah rabbiin nama galma ga'ee jechuudha waggaa kana ammoo jechuudha haara galfiidhaan imaanaan diiniidhaan taqwaadhaan ilmiidhaan rizqiidhaan aafiyaadhaan umurii dheerinaan nama galee biyya ofiitti maatii ofiitii wajjin soomu rabbiin sin haa godhu rabbiin nu haa godhu hunduma keenyayyuu ga'a jedhee nuuf araaramu garbummaan namaa kun nuke ga'a jedhee intini nurraa haa dhaabbatu jedha bareechaa du'aayii kadhadhaa inshaallah guyyaa tokko yoo rabbi jedheen milkoomna intini ergasii harabni ergasii bakka adii akkuma intini dhadhaa kana jechuudha akkuma bakkeedhaa bitamee yookaan dhufee jedhee intini jedhu amma immoo hin baraaru natti fakkaata intini qullub nacci shunkurtiidhaa fi shunkurtii diimaa keessa buusiiti baski jedhu kanaan dura bakka biraatti kan hin arge waa tokko kan shittaan qabne baskanii itti naqanii nyaatu jechuudha እና አማሞ ቁሉ ነጭ ሽንኩርቲidhaa fi shunkurtii diimaa kattafi keessa buusi jedhanii ammoo tamrii habbaa lama jedhanii akkasitti kunoo akkasitti ni baskee kaan jedha እና ኢንሻአላህ ረቢን ጋ ወማ ሁንደዩ ያዳም ወደ ከኛ ነው
jajjabaadhaa namni wanta nu gisee hundammoo isinitti himu nani fatina yaadannoodhuma isiniif ta'a sa'aatii nyaata hojjettanii jettan akkuma yaadattanii qalbii keessanitti deebistanii jettanuudhaaf gaazii eeggadhaa rabbiin sina eegu gaazii eeggadhaa an baay'een sodaadha gaazii kana nama danuutu gaazii sababii gaazii kana yaani banamee kaa'amee ijoolleen fa'itti buutee kaatee jechuudha dhiiftee baatii mana ijoollee kana fa'itti jechuudha innaa zeesin dhiiftee baatee jettee nummoo sardama hojii hodhaa jenne jechuudha dhumnee gizee lokkomne jennu namarratti fanadda'e nama meeqatu Filipiiniin qabu Itoophiyaan kun kennu nama danuudha Filipiiniin qabu zeegaa biraan hin qabu hunduma bakka guyyaa tokko rabbiin gaafa waan namaa dabarse sila sigaa qadaaf qadaree miti bakka hundattuuyyuu guyyaa tokko wanta akkasii nama haggaaxxamaa rabbiin sina eegu of eeggadhaan jedha an baay'een sodaadhaan gaazicha jechuudha alhamdulillah rabbil alamin mana kanatti alhamdulillah waan hundayyuu jechuudha elektirikiidhumaan hojjedha shorbaas jechuudha kun olaa distiin kan intini jira kun intini diriishisa jedhanuutu bakka yaani ibidda intiniidhaan akkanatti hojjetaara malee shorbaan sun shorbaas gizeen hojjedhu jechuudha distiisa kan elektirikiitiin hojjedha jechuudha gizeedhuma tokkicha waan hundatti nannaqee intini jedhee bakka keddaa gizeen bilchaateen banaa jechuudha malee waa'ee gaazii kana baay'een sodaadhaan jedha rabbiin sina eegu wallahi rabbiin sina eegu dingata bakka shittaa gaazii wayii gizee dhageessanii jettanii dura ilaaltanii banamaa ta'uuf cufamaa ta'uu ilaaltanu malee shittaan sun badu malee akka hin lokkomne jechuudha yoo fayyaa taatanii jettanii kan isin waan hojjetattaniyyuu jechuudha ittiin fayyadamtan jechuudha yoo isin fayyaa taatan jechuudha hin sardaminaa waan hundayyuu sheekii godhaa ilaalaa ka'aati banadhaa lokkofadhaan jedha warri gaaziidhaan hojjettanu jedha rabbiin sina eegu wallahi laazim jiruun biyya namaa kun jabaadha jarri gizee sa'aatiin ga'uu ka'ee bakka olii gadi nama cinquu bakka nama haxaaddafu suraa jedhu bakka jabaadhu jedhanii sin cinquu kana keessa bakka irraanfatame banama jechuudha sana keessa gudaatiin namarraan gaha na akkakootti faca'e akkam gubannaan rabbiin sina eeguun siniin jedha wallahi laazim rabbiin waa eegu hunduma keenyayyuu rabbiin nama bakka namuma nagaa ofiitiin akkuma nagaan baane nagaa keenyaan gallu rabbiin waa taasisuun jedha inshaallah du'aayi godhaa zikiriis godhaa jedha subscribe share like naa godhaan siniin jedha wallahi like share namni akkuma isin kun maa isin kun nama moo intinidha namni naan jedhaaru hin jiru ani immoo hedduu kan ergammoo gara torban lamaati as bakka biizii dhuman ta'e dheengaddala subii salaatee ka'eetan viidiyoo wayii bakka hoggaa geessanii isinii waraabee jedhe malee jechuun biiziidhasi biyyaayis maatii ilmaayyee kan kona duraa dhukkubaa kanuma kana keessa bakka judi gassirii kanuma keessanii bakka amma immoo sababii ijoolleenis nantinii jettu jedheetan jechuudha naa xaaddaftee jedhanu bakka ijoolleenis dhufanii keessa gaggalu viidiyoo gizee waraabu jechuudha kanumaafan bakka harka dhaabbadheen jedha inshaallah yoo sin bira gagga'ee jedhe warri subscribe naan godhin subscribe naa godha like naa godha share naa godha na jajjabeessa hanga macarrashaatti ilaala wal jabeessuu rabbirraa argattu jechuudha namni tokko erga wanti kun yoon hojjedhe jedhe bakka yookaan na fayyada yookaan intinii jedhe itti galee jechuudha jammare jechuudha isin immoo jajjabeessuudha waa tokko wanti sinirraa hafu hin jiru wanti sinirraa intinii jedhu hin jiru bakka intiniidhuma wal jabeessuudhuma jechuudha ila wifi yoo ta'e kan madaamiitii yookaan keessan ta'es ofuma silaa guuttachuu naftanuumti keessa galaatii ilaalaa amma macarrashaatti
yoo gorsi tokko kan sinii fudhatamu kan keessaa qabattanii ittiin fayyadamtanu ta'e ittiin fayyadamtuun siniin jedha. Innaa akkasi wal jajjabeessina na jabeessaan siniin jedha. Rabbiin immoo nama nagaadhaan biyya keessanitti nagaadhaan maatii keessanitti galuummoo rabbiin sina haa godhuu, rabbiin nu haa godhuu, maatii keessanillee rabbiin nagaa siniif haa godhuu, fayyaa siniif haa godhuu, kan du'e immoo rabbiin jannatal fardoosiin haa badhaasu, kan jiru immoo rabbiin umurii jaraa keessa haa dhaabbatuun siniin jedha. Umurii jaraa dheeressee hamma taa'uun bareedu rabbiin haa teessisu. Kan dhukkubsataa jirullee rabbiin libaasa laafiyaa itti haa uffisu. Nama gammachuudhaan galuusin haa godhuun jedha inshaallah. Namni Basrii kunoola akka kana iyyaantini jechuudha. Viidiyoo keessallee galuun na dabba naa keessan galleen siniin jedha. Akka kanatti dhadhichi akkana ta'ee jira. Maashaallah bareedee jiraan jedha. Naa akkasii laayikii, sheerii, sabskiraaybii naa godhaa. Rabbiin waggaadhaan sin haa ga'u. Kan naa gootanii jirtan rabbiin umurii keessan haa dheeressu. Kan na jajjabeessaa jirtan kan immoo akkanaan dingata simbira dhumnaan ilaaltan ta'e immoo naaf godhaa na jajjabeessaati. Waan viidiyoo dura haasa'e keessa jijjira waan miidiyaatti ba'eef himeera waa lamaafan ba'e waan kana bakka isinuma rabbumaaf isinin abdadhaa jechuudha. Tokkoffaa rabbi yoo rabbiin galmaan nama ga'e galma gaama, lammaffaatti immoo isinii jechuudha. Maaliif jennaan yoo isin na gargaartanii laayikii, sheerii, sabskiraayibiis naa gootanii hanga macarrashaatti naa ilaaltanii sa'aatiinis akkanii naa gootanii jettanii bakka sawaaba sitti argattuun siniin jedha. Inshaallah rabbiin yaada muraada keessan siniif haa guutu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.